Seenaa Oromoo keessatti bakka walaloon bakka inni qabuun isin yaadachiisuu barbaada. Seenaan Oromoo kan inni abbaadhaa ilmatti haadhaa hintalatti darbu walaloodhaan. Gaafuma waraana irratti caphanillee capha gaafasiisana waraana gaafasiisana walaloodhaan hambisan dhaloota itti aanuuf. Duula soraa sadeenii gaafa soraa sadeen duulan soraa guyyoo soraa sadeen duulli gaafa sanaa duula soraa sadeenii jedhama. Nama takkichatu duula sanarraa hafe. Duula gubbaatu dhumate. Duulli gubbaa dhumateeti namni tokko keessaa gale. Dur yoo duulanii galan namni walaloodhaan geerarsaan waan duulli ta'e hima. Gaafas jaldeessa namni jedhan duula sanarraa hafee gale. Duulliin hafne duulliin galle akkamitti geeraruu? Keessaa immoo tokko galan oolle akkamitti geeraruu dhiisuu jennaan geeraree jedhaniin. Waan jedhe geerare. Soraa guyyoo soraa sororoo saafee alii. Soraa guyyoo barqaa wadarii diiree dagaa. Soraan bade sororoon subbaan bade gochii boddee bade gorsa wallaalee Oromoon gaaraa mukatti badee jedhee geerare. Walaloon sun geerarsi sun hanga har'aatti darbaa dabarsaan nu bira geesse. Duulli kun waggaa 1200 dura ta'e. Duula soraa sadeenii jaare. Areeroo boosaroo waan jedhe waanuma Oromoo kana laalee kan areeroo boosaroo waggaa 200 wayi dura waggaa 270 wayi. Waan Oromoon keessa jirtu laalee hincitu hinciccitaa himbadu himbabbadaa babbaddaan farsoo dhuddi badiin biddeena nyaatti badii ga'ee beekee walli wallaaluu didaa. Wanni sun darbitee dhalatti darbaa kunoo har'aa asee jedheeni anillee isinitti dabarsaa jira. Awwaa dide alaabaan tapha dide burree mar'achuu dide afaan sooddaa yaa'uu galaanni dide waal mal gubbaa ejjuu dhaddachi dide kunis waanumatti waa dabarsanidha. Wanni Oromoon dhabe argaa dhageettii isaati. Seenaa isaatu dhabe. Namni seenaa hin qabne nama jiraatti du'e. Seenaa ilmaan haraamuu isin barsiisaniiti amma isatu isin gaafatanii hunda keessantu beeka. Kan Oromoo yoo isin gaafatan garuu waan himtan hin qabdan. Walaloon waan ittiin seenaa dabarsanidha. Sheekh Abdul Shukur seenaa dubbii seenaa kana lafa barbaadu keenya kitaaba keessan jiru gaaf tokko waan jedhe Sheekh Abdul Shukur gariin keessan warri Arsii taatan hin beektu ta'a nama kana. Yaa aduu nuu kennimee oduun duraan jirtu waasi jalaan baddu ka halkanii guyyaa alama naannoytuu jedheeti. Kan Oromoo kana silaa namni hin beeku ka halkanii guyyaa alama naanna'u aduudha.
Aduumee nuu kenni hin beeytaayi seenaa Oromoo kana nu dhageessisii jennaan aduun homaa himuu didde. Seenaa duraan jirtu aduun silaan himtu mee onneedhuma keenya kana foon diqqaa nafa keenya keessa jiru kana onneedhuma keenya haa gaafannu jedhe. Yaa onnee ka zabanuu rafne ka dirrisuu malee dadhabbii ni manne dhalootarraa qabdee hanga du'aatittu waaqatu si uume jedhu siin jedhe dhaabbadhu siin jedhaa guyyaa ofii fedhe fedhii isaa malee ofiin hin dhaabbattu jedheetii onneedhuma isaatti deebi'ee onnee isaa gaafate waa'ee Oromoo. Waggaa 22 booddee Abdaa Garaadaa namni jedhamu ka Sheekh Abdul Shukur aduun hin himne jedhe sun ani immoo gaaf tokko gadi baheen aduu haasoytu dhagahe. Guyyaa tokko gadi baheen aduu haasoytu dhagahe jedhe seenaa Oromoo kana guyyaa Rabbiin Adamii fi Hawaa uumerraa qabee hanga bara Dargiin Oromoo lafarraa fixeetti seenaa Oromoo walaloodhaan hime Abdaa Garaadaa. Bara Dargiin biyya balleesse Hayilee Fidaafaa ajjeesanii Sheekh Xaahir amma dhiyoo kana kaleessa dhenga ji'a lama kanan taane Kanadaatti du'e. Yaa ilmaan Oromoo sabni kan koo martuu bakka jirtan hundaa akkam nagaa jirtu yaanni keenya tokko teessoon biyya xinnaa guddaan illee akkam jirtan fayyaa. Dardaraa maanguddoon dhiiraa dubartiini waa'ee bilisummaa maalitti jirtanii takka tahaa kaa keessaan lollohina amantii fi kutaa waliin foffohina durumatti deemaa duuba millatina marii takka ta'a waliin tuffatina. Bismillahi jedheen karaa koo calqaba yaa Waaqayyo jechaan ganaa koo ol qaba nuutumsi jedhaanii irreen keetu jaba. Namni si abdate mirga guutuu qaba Waaqayyo waa hundaa situ harkaa qaba maa dhugaa awwaalti dharti nu galchi biyya keenyatti ka jedhe Sheekh Xaahir jabaa keenya akkuma abdi qophee jabaa keenya seenaadhaan yaadachuu qabna jechuudha.